Oromoon amma akkuma gabaabsinee ilaallu kana qofa osoo hin ta'in, Oromoon risaalaa ummata nama haqa Rabbiitiin deeman ka addunyaa tana hunda hoogganan qabu. Isaan kanarraa kaasee walitti hidhanni amantaa fi isaan walitti hidhu Haajaruma Waaqoo irraa kaaneeti, qalluma Kuuloo Waalee Asbahuu Yamanuufaadharraa waan dubri biyya tana keessa hin jirreef as fuudhanii nu horan. Warreewwan bahar gama jiraniis nu amma eessummanuma keenya jennaan. Haala kanarraa kan ka'e walitti hidhanni ammaan tana jiru kuni, wanni ilaaluu qabnu heera taakkiyyee jira. Heerri taakkiyyee ka jennu kuni heera Rabbii tokkichaa wajjin Oromoon mul'ata jechuudha. Namni mul'ata hin qabne tokko, waaqeffataas yoo taate, keewwatoota irra waaqeffattu qabda. Heera Rabbiitis yoo taate, heera itti waliin isa kanaan wal hammattee deemtu qabda. Heera taakkiyyee jechuun Rabbiin tokko jechuudha. Laamiyyee jechuun maddii uumaa hormaata namaa, haadha abbaa, haadha abbaadha jidduudhaayi namni dhalata. Haadha abbaan akka Rabbii xiqqaatti ulfinaa fi kabajaa qaban jechuudha. Lamaan kaayyoo jenne, Rabbiin nama kanaa achittis uumaa lama gurguddoo uummatee jira. Isaanis malaayikaa fi jinniidha jechuudha. Dabaa ilmi namaa tasa fi dingatatti du'uu heera jiruuti Oromoon ni amana jechuudha. Darrabbaa dararee, dhukkubsatee, harayyootee, laafee du'uudhaas Oromoon ni amana. Eega du'e ammoo asumarratti kabajaa namaa xiqqeessa waan ta'eef namni hin dhiifamu, kulaankuli gala. Amma kulaankuli yoo jenne nuti qabri takka. Yoo maqaabir jette akka warra ilmaan warra Amaaruu Biniyaam ta'a. Yoo qabir jette akka jara eessumman keenya kaba hargamaa ta'a. Afaan Oromootti kulaankul jennaan qabrii takkaan. Kulanaa jennaan lafa qabrootaatiin. Eega kulanaa kana galee awwaalamee qaamni isaa lafa tana keessatti jijjiirame booda ko'oo jecha. Akka du'etti qabrii sani galeen hafuu ni kaafama. Eega kaafame gojobbee jira, walitti qabamaa jira. Qabroota ganda gandaarra dhaabbatee hafuu namni kun walitti dhufuu taa'aa jira. Eega walitti qabame gojobbee kana keessa sararaan saggaaroon itti gala. Warri toltuu dalage farda waaqaatiin tola fi gala ja'a. Mittirik warrichirraa mucucaate caphahaa bee cabe ja'a. Isuma tanaan faana jalatti heera taakkiinaa ja'a. Heera taakkiinaa jechuun karaa tokkicha qulqulluu ka dhugaa ta'e qabadhu. Irraan mammaqin. Baaqquuna karaa qaceelloo kana jabeessi. Qunnaa Rabbii, qunnaan Rabbii irruun qabu yoo abbaan ifitti irrise malee. Hatalayyinaan hattuu buxa dheeroo. Cinaacha kee dadhabaa laaleeti faayidaa si dhorkaa, buxa dheeroo ofirraa eege. Shayxaana jettuun gaa isin. Nuti buxa dheeroo jennaan hojii namaa tana buxa dha'ee balleessa jechuudha. Kanaa jecha heerri Rabbiitiin wanni walin nama fidaa kana. Heera Rabbii jechuun amantaa warra kiristiyaanaatis warra muslimaatis tokkollumaa hin faalleessu. Hin faalleessu, waan takka gufuutti hin tahu, wal hammatee deema.